هيا ganama milki ganama ganama bisti ganama riski sinifatau ganama jalala ganama tokkummaadha ganama milki nufatau akasi ganama senna namni ganama meja wagi ganama jirtu me qottu namni ganama dhagahu qotta kan halkanii kana wajji liyyuu dadhabne ganama deebisne halkanii yaawdu dadhabne akasi waraabee isma halkayyuusaa bula ummata halkayyuusoo jiibisuu hin dandeenyu innee ganama dhufne mee seena waa tokko wal hubachiifnee takka immoo wal goobsinee dabaana akkuma beekamu ani manguddichi keessan araara buusuuf yookiin tola yaaduudhaaf yookiin nama walii galchuudhaaf nama walitti fiduudhaan hin beekamaa kanaafi ammallee wama akkasii fakkeenya akkasiin qabadhee dhufe isinitti hin gabaabsa namni walin beeyne walin madaalu walin beeytu oromoon tun cinaan qallattumaan amma yaada kiyyoon dubbachuu fedhe dhiyoo kana keessattuu ilmaan aksiitiin ilmaan sikoomandootiin duulli ijoollee wallistoota harargeetti duulamuu eegale duula kana maaliif obboleeyyan saatitti bananii yoo jenne waan gaafii hin qabne maaliif namni tokko yoonii fi duula nama banuu ka'e wanta gubbaa dhaabbatee duula nama banuu qaba jechuudha akkanumaan ol kanii nama bu'uun kan xafashte feesbuuka xafasha ba'uudhaaf kan xafashe kophaa dalagu feesbuuka saahiba godhachuudhaan ta kophaa saana namaa dhiitu feesbuuka saahiba godhattee saana namaatiin dhiquudhaaf yoo nama duulan kuni waan hin taane yoo nama dhugaan qabsaa'u taate immoo namni dhugaan qabsaa'u namatti hin duulu waan qabsaa'uuf beeka jechuudha bismillah kanaafi wanti amma dubbachuu deemu gabaabumatti ijoolleen arsiidha ijoolleen obboleeyyan keenya dhiyeenya kana madaala ol kaasanii jiran miizaanni isaanii akka jabaa'u ka'e maaliif kanatti ol kaan isaan kun maaliifu amma isaan kanaaf jennee ummata guutuu sana sabboontoota ummata obboleeyyan keenyaa kana maqaa dha'uu illee hin dandeenyu laakiin ammoo kan akkanaa kun isaanis bakka hin bu'u namni nama lama jidduutti ibidda shiduu fadhu abbaa fedhe taanaanii bakka hin bu'u laali waa takkaan na dhibe jara keenya nama qabsoo Jawaar Mahaammadiif eegale ka Jawaar Mahammad eege hidhame keessattuu qabsoo eegalee fi warra gartee ama 150 qabsoo jiruutu wal madaaluu dadhabe kakalee eegale kanaatu kan amata 150 itti dhumaa jiru kana ukkaamsuufadha waan ajaa'iba san ta'u amma fakka kanatti Oromoon guutuunu wanni iyyaa jirtuuf wanni falmachaa jirtuuf qabsoo bara 150 guutuu ilmaan Oromoo dhumu gaafa miliyoon qiyaas kaasee haga abiyoot kaasaayatti dhumaatiin kan hin dhaabbatin hidhaan kan hin dhaabbatin biyyaa boon kan hin dhaabbatin kana falmaa jira namni cinaan ammoo akkamitti Jawaar Mahaammad tokkichi hidhamaa laali dubbiin tanaa bara warra ol bihee namaa argabsu kunis ummatuma gartee Jawaar Mahaammad akkamitti hidhamaa eegu Jawaar Mahaammad hidhaa seene qabsoo eegale laal namni kun nuti qabsoo tana isaan duratti eegale laal qabsoo tana isaan duratti bara 150 itti dhume namni keenya kutaan 11 jechuun keessa badaan amma sa'a kana okay gisee namni takka waa takka mul'ise akka tafkiitti nama dhiitu kuni kakalee dheengatti eegale Jawaar Mahaammadiis qabsoo tana miliyoonii asee eegale inni kun yoo silaa abbootii isaatiin ugaa asoo ofnoo jechuudha miliyoonii as dhufe malee inninis 2014 eegale akkuma nuti isa barka sanatti gaafuma uummanni gadhaabu sana qabsoon eegale abbootiin isaatis Allah wa'ala mungkin miliyoonii as eegalaniiti qabsoo itti jiranii ilma isaaniitti kannanii jechuudha fantaalleen tokko immoo duumaan kanan beeku Jawaar Mahaammad kanaaf qabsoo kalee dhagee kadura mindinoo jee afaan ummata kana dubbatu kan amma afaan keenya dubbatu kuni deebi'ee iyyaa jechuudha amma nuti khabar baanu Jawaar Mahaammad
tokkicha hidhaa seene qofaaf iyyuu kan hin ta'in kan gaafa miliniqiin asee gale haga ammaatti dhumaatiin as geesse kun guutuun nu gaafatamuu qaba. Haga ammaatti maan dhaabbanne Jawaar Mohaammed qofaa miti ilmaan Oromoo kutaa kudha tokko hin hafne hidha jira. Hundi hidhaa maan hin baane jechaa jira malee Jawaar Mohaammed hidhaa maan hin baane takkaan jenne nuti. Kophaasaa maaliif jenna nuti? Kan isa caaluuf kan isan geenye hundaa hidhaa jira. Hundi waliin haanuu gabbahanii ilmaan haadha takkaatti hidhaa seene. Jawaar Mohaammed hidhaa nuu gabbahu Hamzaan haa hidhaa ta'u. Jawaar Mohaammed hidhaa nuu gabbahu Baqqalaan haa hidhaa ta'u kajoo immoo isaaf beeka kana. Kana dhugatti yoo deemine waa'ee hayyoota keenya kanii hidhaa seene kanaaf jecha falmii guddoo godhanii akkamitti wallee Jawaar Mohaammed faarsitu tan Jawaar Mohaammed falmitu maaliif wallifne ji'ee warri kana shanaafatu kuni shanaafatu kuni ummata Jawaar Mohaammed sanuu bakka hin buune ummata Arsii bakka hin buune ummanni kuni an dhugaan isaanii hima namni qabsoo qabsaa'u tahutte sanii yaasee galee haga ammaatti itti yaaduu qaba. Yuummanni kuni yoo Jawaar Mohaammed baru hidhaa gabbee mungkin afaan sibbaa hidhatan ka hidhattaaf isan hin dubbatan natti fakkaata sa'aanti yaas geessanitti fakkaata. Kanaaf obboleeyyan keenya wal qusadhaa adda dhaabbadhaa walitti hin bu'inaa namatti hin bu'inaa yaadiyyoon qaba. Yoo falmitan ummata kutaa kudha tokkoo kan hidhaa seene falmaa kutaa kudha tokko kan du'e falmaa Jawaar Mohaammed qofaaf iyyaana olina laali yaadni kiyya kana guututti walumaan tokko walumaan falminaa fi jechuu kiyya. Amma waa'ee wallistoota keenyaatti hochi deebine wallistoonni badhaadhina tammoo phiiphii tana wajjin saganteeffatee halkanii guyyaa deemu takki wallisu qoya Harargee qofa mee takkitti busan eenyuun naa hima bar wallisaan kutaa kudha tokkoo kan phiiphii keessa hin jiru. Amma ijoolleen Arsiidhaa kaatee akkamitti Farhaan Baddeessaa sirba jaalalaatti nu dhuftaa boo isiniitu shaqqalaa fi shaqqalata qaalichi. Hai isin tutu waan kaddaamaa daleedan waachi kaayaa fi dhibba lamachi keessanii wallee baasechuun yaadamoo mo'ate kagaalatti waan gaalli galii gaalaa irraa argatte sana teessitee taatee fudhattu sana isaaf keeyseetti walliseettee moo kami ati tasaanaa dhiitu moo kaddaamtutti kaddaamaa daleetu ta'ififuu hammaa namaa guyyaa kana dhibbata akka dhiqaa ooltu awwa beeka isiitutu maallaqa kaayee fi wallise sirba qabsoo Jawaar Mohaammed wallise watteeni moo maali? Kanaan na dhibaa bajjara keenya waanuma isaanii dhibnee nama dhibanii barbaaleessoo nama nu yaanna maraanne akkami taanaa san ummata kana laali. Amma ummanni kun Arsiis bakka hin buutanii isin galemi abbaa fedhee bakka hin buutan mataa keessanuu bakka hin buutanii yaada jiruun qaba. Amma kaatanii wallistoota Harargee qofatti duuluun keessan nama wali buusuudha nuti walitti hin buunu Harargeen fi Arsiin obboleeyyani ilmaan haadha takka abbaa tokko hidda tokko keessaa dhabaane. Kanaafuu walitti hin buunu abadan hin milkooytu isiniif abadan walitti hin buunu Arsii fi Harargee kutaa kudha tokko guutuu walitti hin buunu nuti obboleeyyan kutaa kudha takka. Laakiin wallisaan Harargee qofa maaliif waa'ee badhaadhinaa wallisa kajettuuf wallisaan Arsii kutaa Arsii keessaatiis tokko qofa maqaa isii dha'ume bari wallisaa Hussein Amaanoodha. Nama gaafa gartee juuntaanii fi badhaadhinni kun wal dhawan takki bisidganaa wal dhawan kana namachi dhaqee qabuu fudhatee lolee achitti wallisee dhufe bar Hussein Amaanoo mataan isaa. Hussein Amaanoo nama Tigraay dhaqee raayyaa ittisa biyyaa wajjin dhiichisee dhufe bar tanachinnaa qabimmas Harargeenis mootummaa kana keessaa jala deemtuu ni qabdi. Takki immoo kan Oromoon bakka bu'e jecha dhaqe. Kan Oromoon bakka bu'e jecha dhaqe ni qabna caaltu isaa ni qabna. Harargee nama fakkeenyaaf Fariyaa Liyyii qabna akkasuma Abdulaziz qabna. Isaan tokkolleen gabbanii Jawaar Mohaammed sarcha namni jenne jira mi'as baasame. Mie namuma Harargee keessaa badhaadhina keessa kan aangoo qabu ka Jawaar Mohaammed guyyaa tokko badadaalacha jeen mie naa himaa kotta keessanillee joon keenya sunillee kan kutaa keessa kan kutaa Arsii keessa ka Jawaar Mohaammed salphise kan haga ammaa Jawaar Mohaammed akka hidhaan baane godhe tokkoffaan kutaa Arsii keessa jira kan badhaadhina keessa kan aangoo qabu kan akka Jawaar Mohaammed hidhaan baane godhe kan dhalataa kutaa Arsiiti. Jecha awwalu abdii dhalataan kutaa Arsiidha Jawaar Mohaammed je gade
جلال نما خبجان إساف إنتاني نما خبجان في ملة خبجات تقونه جلال مية أمني بدأنا هاي تقوما عشان تماولي جرا ما جوار ما مدي جتشا كسي تكون جيمة مية تاية داندا سنة كنا من جوار ما مجيب بنجو مية تاية سما جواتك جوار ما مدي جتشا بدا سنة جين يا بلي كي مية جيا دلالة مي مية جيا دلالة مي كان اسم جوار ما مدي جتشا أبصو يقلتن اسمي قلم بيبي تنا خايس أنا من مليانة جتشا تقومي جبيه وتاخد تقو خايس بيبي خايس خلينا نجيل نجيو خناف مي جتشا تقو ما جبيه جوار ما مدي نجين أول يوم دي جتشا تقو تشيني جيسان جتشني إنسان جيسان تو سيجا يو أبيتن جبريل محمد لا تاخد تارسيت جتشا إني جوار ما مدي جي سيجا ماس مي دبينا قال لا بليسو خنا هدمتوني سياسة كهداتنا خيسا قا موتمان قبيا هيدا جيسو ملي كهداتنا خيسا قديم باني سنشلات التيلي لا تاخد تارسي خيسا خان بد هذا خيسو bisa kabada kota walin konu dapa kajechu jannuf khanafi isini galami khanaf yo walli santo ko gabbe wae qabso siyasa hidamto siyasa walli subat ittidultan sanu kharge qofa jalala walli sujira baliyan barammo mata dama dala chabachache khana anneti sagale khan humnatin gono ne usne male amalle isini tingono numo dubbanna male tokko mas khatta khaysani khaynya no khaysi yo isini takambune fi ha sawida male no كتابة منديلة خنا لا دي مي منديلة خنا يسوي منديلة سانكو تيجي منديلة خنا تسنين سامن جت شوكي جابه خن ومن اللي في سنة واي هرجع هسا واي ولا صوت هرجع هسا إيه هنتن ديسن هرجع كيك هنتن ديسن إتيس دبّت هنتن ديسن ومن نكون سبون ماس دبّت سبون ماس كبا أمة أمانة مودا أمة والجلا ديجو متي أمة والجلا ألبو متي ummata afaan tokko dubbatu dhiyootan saaliyaa saamii eegaltan okay tana tumaa isin jenne isin dhiisne khaatanii maashoo eegaltan tumaa isin jenne mee miskiinticha kana ka gaafa gartee wayyaaneen aangoo qabdu gaafa wayyaaneen aangoo qabdu wallee qabsoo takkaa walliseen beene ani jaalalan naabaati baliyyan kiyya wallee jaalalaati jee mucaan xiqqaan qaxalee rakka qaysanii kuni yoo wallee jaalalaa duru achi as fide achi as beeka wallee jaalalaa wallisuu fakaan baddee isaa'e qabsoo hedduu wallisu ni moo duraan qabsoo wallisaa dhufeeti akka sirba jaalalaa deebi'e waqtii kanatti no yaa akhi ummata doomuu akkamiin jedhe barqa hallichi gaafuma istiidiyoo finfinnee dhaqee jaalalaan seene beekadhu finfinnee tana jaalalumaan seene ammallee jaalalama wallisu jira dhuguma saati jaalalti qabsoodha jee mucaan fixee dubbii an jaalalaan seene jaalalumatti jira jee sirba qabsoo hedduun qabu xiqqeessatti qoqqoon qaba jee namni gaafa sirba qabsoo amma fakkeenyaaf seenaa Salamuun fudhadha qabsoo itti dhugaati hedduu walliftee si gaafa hoyyaaneedha amma walleen dhaabti amma seenaa Salamuun yoo dhiftee sirba jaalala walliftee hin dhiiftanii mumkin khadiiftanatti fakkaatu tumtanu leedhaan duyyaa tumuu feetanu kanaafi namichi kuni wallee tana tajaalala achumaas fidate isin amma ittiin himtan mindaan kofaltaniif maal miskiina buutanii dhuftanii miskiina isin toora miskiinaa inni bitan deebi yasaa keessa isin kan sa'a kudha lama guutuu dalaguutu miskiina nu anuma waliin isin naana wajjin isin hundinuu miskiina kota waliin qoodina wallisaa biyya namaatti hin bu'ina abbaa waan fedhe haa wallisu ittiin bu'ina dhugaan isin himan waan hoddommeessitan isin keessattuu ijoolleen dhalattoota kota arsii bakka hin buune ta arsiif hin jettu hoddommeessitan dhugaan isin hin jaa maaliif isiniif jettee arsiiniif harargee waliin dhooftu abadan isinii miti kamaal galchootu dhufee iyyaa waliin dhoofnu isin galcha isin hima Juwaar maamatee dhaagabbee kutaa arsiitiif kutaa harargeenaa waliin buutuu fakkeenyaaf kajootee walitti hin buunu nuyi walitti hin buuman kanaaf Juwaar maama sabboonaadha ummanni Juwaar maamatiif qabsooytan ka qabsoo Juwaar maama booda eegaltan ka kalee qabsoo eegaltan dhaabbaa baleesoo wanni hin beeyne naman beeytu wanni hin beeyne naman beeytu waan hin beeynetti hin seenina isinii galam kanaaf kaatanii abaluutu badhaadhaa faarsee jettanii nama buutanii ani waan kana dubbannuuf nama buun keessan bu'aan qabu humaatis fiddanii munki fira nama sanii faayatu akka tasaa yoo isin qunname isin daawa indeeti walitti bu'uun bu'aan hin qabu ibdi shiduu feetanii ijoollee arsii bakka buutanii arsiin sabboonaa qabdi
beekaa qabdi hayyuu qabdi doktora qabdi profeesara qabdi kanaafuu isin wallaaloon kun isaan bakka buutanii dhaabbadhaa uummata walitti hin buusina kana kan isin jennu yooni fi kana gaggee tokko ol ka'ee maaliif walli isaan aksii tokko wallee jaalalaa baasa jee kan walli isaan aksii tokko tuqutee kuni nu bakka buu ajaa'aa yennaan bakka buunu kanaatti walii yoo galle namni wal tuqu hin jiru namni walitti hin buu kanaaf namni nama walitti buusuu yaaddan nama walitti buusuu hin dandeessan lukkuu waliin naquu hin dandeessan lukkuu wal loltu walitti diruu hin dandeessan kanaan kanaafi stop yaada gabaabaa akkasii dhaabaa haa walii gallu haa wajji yaanuun isin hin jaa dheengadde gaafa Hussein Amaanoo OBN boqqolloo kana gubba dhiyaate haasa'e achi hunda dhaqee wajji wallaffa'ee dhufe Harargeen maaliif abbaa qoonqoodhaa abbaa garaa maaliif achi dhayxa maaliif wayyaana piipi waraana piipi wajjin dhayxee deemtee lolta jedhanii hin jenneen mala saati janiiti itti dhiisan isin maalumaa isin dhibe kana bar waanuma ajaa'ibaati yaa badhaanii ganamaan isin hime biqilaawaa tokko fidaame biqilaawaan tokko dhugumatti magaalaa nuti keessi kutana guutuu biyya kana fakkaata nama Suudii tana qaceello biyya kana fakkaata biqilaawaan sanii magaalaa xiqqoo Oromoodha Minnesota xiqqoo yookaan Manfuwaa tajaajilamtu tana takka beekaa kaale dheenga dawaa takka nam bisne haasa'ee fixe waan nuti silaa kaasee haasofnu haasa'anne waan nuti magaalaa kana haasofnu biqilaawaan achi taa'ee haasawa dhugumatti inni wallee miila lamaan dalagana fakkaata gama takkaan Manfuwaa wala gam takka Minnesota bakka jiru sana wala nuti Manfuwaa nuuf Minnesotaadha waan Minnesota keessaan beeynu nuyi ati immoo akka waan Manfuwaa keessaa beeyta siifin quudheen jaan ammoo isa kanaani likki itti himaas namatti isi ni beekaas waa'ee Manfuwaatis takkatti beeka biqilaawaani kanaafi namoonni hedduulleen haasa'an walli isaa kan maktuulleen haasa'e waa'ee kana nama wali buusuuf yaadu namni hedduun dubbate kanaafuu nama wali buusuuf yaada yoo qabna nu hundinuu isiniif jenneetis namni tokko walitti hin bu'u lukkuu wali naquu hin dandeessanii lukkuu wali buusuu hin dandeessanii dhaabbadhaa isin hin jenna yoo dhaabbachuu diddan ammoo likki ta'e sana isinitti himnaa jechuudha nuti nama obsaan guddate nama obsaan as ga'e nama obsa beeku nama jecha namaa madaaluu beeku silaa jecha namaa madaaluu beeku baanne fagoo isin afaan buunee maa walli isaa keenya buutan jennee daame isin goonee wal finne bar jecha namaa kana miizaanuu beeyna nuti laali jecha namaa kana miizaannee laal akkasitti jechi nama kana miizaan ni kaasamoon kaasutti laalleeti yoo inni miizaanni jecha isaa akkasi gabbuu ta'e habiibi udaan keessa udaan teessu jalatti udaan sanuun jiisituu ennaan kakase yoo miizaanni isaa ol kee qofa nuti itti dubbanna nama miizaanni ol kee qofa nuuf fida nama miizaanni gaddeemu wajjin haasoo nuti ijoollee dhamaatu tana hallee fi akka majjaana zeeni biyya tanatti banatee mataa nama jeeqamu kanaaf namni kanaatu ganda tokkoon bakka bu'u jee nama walitti buusuudhaaf yaalii godha abbaa fedhee walitti hin buustuu jennaani akkasii kanaaf yoomiyyuu taanaan nuti obboleeyyanii yoomiyyuu taanaan nuti walitti hin buunu qabsoos nama hidhaa seeneef hin qabsooynu qabsoochi as beeyna kadu'ee fi hidhaa seeneef biyya beef falmuu beeyna kanuma kalee hidhaa seeneef iyyuun beeynu hundaaf iyyina namuma haqaa hidhame hundaaf iyyina akkanatti haa walii hubannu nama haqaan deemuuf ni iyyina nuti namni nagayaa kutaa kudha tokko keessa Oromoon nagayaa Oromoon falmaa dhugaa beektu takijiban beeyne nama haqaa nama nagayaa kabiyyi fadhee tokkoofu ni falma Itoophiyaa dhiisuu kabiyyi adda addaatu Eeshiyaa keessa biyyi fadhee haa ta'u nama haqaatiif falmuu beeka namni kun ilmaan akkanaati abbootii kanaati dhadhale taneen faseentun immoo faseentuni eenyufuu bakka buutuu jechuudha jidduu tana Jimmaa fi
arsiidhaan wali buutanii wal alanfattanii isin jidduu buuneeti isin dadhabne aboo dhaabbadhaa ta'a dhaaphaa walitti hin buunaanne isin dadhabne qabsoo wali naman buustu qabsoochuun akkana dhaaphaa jennee isin dadhabne amma kaataniiti kutaarsitii fi harargee wali buusuu barbaadan jechuudha kun isiniif hin milkaa'u inshaallah maaliif hin milkooytanis ummanni kun ififu ummata qaroomaadha ummanni lameen kun qara lama beekta ummanni arsiitii fi ummanni harargeedhaa qara lama kanumaa waliin goone kana wali buusuu sabbaan fedhan danda'u akkasii hojiinis eegaluuf deemna hagalmattiin dhaabaa wali buusu dhaabaa wali isaa namattis bu'uu dhaabaa abbaan waan fedhe magaalaa isaatti haa gurguratu waan fedhe magaalaa jaldaaba geeffata maaliif hoolaa keemaa jaldaaba geessita jettanii nama falmu yaatan abbaan hoolaa isaa jaldaaba geeffachuu danda'a hoolaa keemaa jaldaaba geessita jettanii kan namatti duultan aad maleedha wanni kana aad maleedha qabsooni akkaataa hundaanuu qabsoodha namni qabsoo akka itti beekutti qabsaawa akka itti beekutti magaalaa isaa jaldaabas geeffata kanaafuu kana isin beekuu fi danda'uun qabdan jechuu kiyya afaan mimmeeffattanii akka namaa beekutti feesbuukni nama 15 nama 5 walitti hidhuu danda'a walitti hidhattanii akka nama peejii guddoo qabuutti televiziyoona qabuutti TV qabuutti wal yaammattanii namatti hin bu'ina isinii himna yookaan ammoo likkii teessan lafa keenya yoo enne dachii bada akka keessan hin laallu malee nama goota hawdaansii beeku takki sirba beeku hawgol kee sirban beeyneetutu dam nama godha kanaaf hoggoo duunteessan shubbisuu dhiisa nama hoggoo duuntaa'u shubbisu kan hoggoo kee shubbisan beeyne kanaan nu dhibe jaallallaale hoggoo kaatanii shubbisa beekuu qabdan udduun teessanis beekuu qabdan nuun dhibina nama tokko bakka buutan kanaan isinima dhugaan isinima maaliif namni waan dhugaa dubbatu feetan ta'a malee maashoon dheengadda funyaan fuuftee afaan isinii keessa laa waan hin dagadde dhiifamaa jiin waan hin dagadde maashoon funyaan fuuteeti afaan isinii keessa ummata isii sana akkasii ol deebisee itti dhiichisee huccuu hayyite huccuu fasfas godhaa ol isii qeequ dhabtakki isii hanjamaa isiitiif funyaan fuutee akkasitti hoodhaatte akka biddeen afaan isinii keessa ani maashoollee jaaladheetii miti abalu jaaladheetii miti hundan jaaladha dheengadde sirba kilippii waa'ee badhaadhina faarsu isiniif takki raayyaa ittisa biyyaa faarsu gadhiiste san gubbatti ajandaa isinii gadhiifteeti ajandaa godhatanii isbu'a lama alanfachaa baatan kalee fi dheengaddaa achi baateeti caffee irratti bakka walga'iititti laa ilaaha illallah funyaan fuutee afaan isinii keessa jechuu kiyya kuttee haadaamiin daraarini taayyee keenya qoreen suuraanini yatte hadhooytuun isin kaatee gaggabdan nuti hadhooytuun nuti hin kaane magaalaa isiiti jaldaaba isiiti jennee dhiisne jaldaaba dhayte nama jaldaaba dhayte maa jaldaaba dhayte ennaani jaldaaba isiit dhayte haa wallifattu ga hay maaliif dhoofne maashoontu wallaahi isin jabar bara akka ummata kana laali girgisaallee hin jennuun ilmaan oromootiin girgisaa jechuun hin ta'u akka isaan girgisaa jiran kanatti akka miciyyoon san isin goote cittoon gaalan goone jaallan bar ambuubaan gaasaa nama dhooy akkasi naman guugu akka isin isin gubdetti akka intalti san miciyyoon san ol kaatee madara guba baatee isin goote kan isin kilibbii isiitii jecha qofni isin madaa'e odoo shanaafattanii yaa obboleeyyan akka intalti san isin goote dheengadda cittoon gaalan goone dheengadda soomaan jenne duraanis kilippii isiitii isin qeeqne waan takka hin qeeqne dheengadda immoo funyaan fuutee akkan afaan isin keessa intalti cittoon gaalan goone akka isin isin goote isin ummata kilippii isiitii bu'e akka isin lamada deebitee isin goote soogutti isin qabee gaggabdan hundi keessan maaltumaan nungee magaalaa isiitti nuti nungee hin geenye bar dhalataan biyya isii kan ollaa isiidha ilmi adii akkasii badhaadhan fadhu isinii gala beekaa jabaadha ammaas waan takkatanii isin himu obboleessi isii jabaadha obboleessi isii nama siyaasaa guddaadha
badhaadhan fadhu itti bilbilee obboleettii tiyya xiqqoo maaliif waan akkanaa wallifta jeen hin jenneen magaalaa isiiti inninis magaalaa isaati nama addeellaan magaalaa isaatti jira kanaaf intalti madara gubba baateeti taayyeedhaaf hunda waliin laayixee fiqaaduu tasammaa hunda laal mucaa deema fuula gubbaa fuula irra dibaa olteega ummata badhaadhina ifin joosan lafa kakkeessee mushee mallee sabdisaa akkasii kokkoflee boo funyaan fuutee afaan isinii keessa kanaa'uu isiniin ga'u tokkichisan ka kilippi isaatti qeeqsani kan madara gubbaa baatee dheengaddaaf guyyaa lama guututti hirtusan isiniin ga'u hayyoo isin sun isinii ga'uu baate wallistoota addunyaa hunda isinii gabbaafneeti akka isaan badhaadhina faarsan isinii goonatu badhaadhinallee waan fadhu kanaafuu istoob likkii teessan beekaa daandii keessan qabadhaa deema miizaana keessan beekaa miizaanaa ol hin haasaa'ina miizaana keessanii ol haasoytan laali miizaana keessan gabbuustanii deemina miizaana keessan deema ifi olitti haasa'uu dhiisa waan isin hin beekne waan isin hin galchine haasaa'ina jaallan kana kajechaa jee qubnutti ani yoo viidiyoo maashoo yoon jibbe viidiyoo maashoo dhumaan cufa malee maaltu isin nagee viidiyoo maashoo godhufte gubbuma kutee viidiyoo biraa laatuudha bas yuutoophiin kukuyyaa kan addunyaati kalaas waan fedhe bakka fedhe taagadhiifattu ani immoo yoo isi yuutoob dhufte isi kuchiisee kan hin fadhu fide cuqa edaawee maashoo qofti siddeemaa olti yuutoob kana wallistaa addunyaa hundaa siddeema kanaaf likkii teessan beekaa wanne nuuf kanaaf jechuudha sajaallan keenya nutiin kun nama ajandatti amane nu warrimmaa oromoo bakka buunee falmina jennu kuni nama ajandaa bakka ajandatti amane ajandaa falmu malee nama oromoo bakka bu'ee falmu miti abadan ammas tana beekuu qabdan ajandaa dhafeetan ajandaa isinii baafnaan isin kaatan ganaa akkana shanaafachuu akkana malaal hashisha dhugeetti wal gadhiiftanii iyyuu eegaltan jechuudha yoo namni tokko dhufee ajandaa isinii gadhiise ajandaa namni silaa miizaana gubbaan keenya ol fuutanii samii neeqan yaa wallaalummaa yaa bada'ummaa yaa bada'ummaa ajandaa namni tokko fidee kan miizaana hin qabne fuutanii miizaanatti gootanii iyyitan Jamal seeni Jamal saahiban kiyya hundaa dhufee isin illee salaamne shaffee Jamal seena akkasii kanaaf waa hunda miizaanatti hin godhina jaallan keenya waan miizaana hin qabne miizaanatti gootanii inni yina amma laal jecha dhibba takka kan haasaa keessaa fi qaaduu tasamma jecha tokko kan inni qurxummii bishaan keessaa je san fudhatanii iyyitan abakkuma sin goona baleeso iyyitan fiiqaan keessanii fi wallaalaan keessanis iyyan sandachi laaytan سمعنا هو سيس النمى ممالي أعوذ بالله أو ما لسه يا ده موتا سام بيتن يا ده موتا في دوم بيتن يا ده نمني هذا قبت يا ده موتا ديف سام بيتن إيو قفيزا إسن أمة أجندة أمانة أجندو بيسني في دوسن وجين تيسن أجندة سني في دو بس فالمان بيتن فالمان كنامتي نما بكبوم كنامتي إسن أجندة بكبوتن أجندة غنا أجندو بيسني في دو دسن وني برانال تويا خلاص ستوب أفهم كيسان قبضنا حاول جلدين توقطون أكنامتي توقطون أكنامتي ولي فلمون أكنامتي أني دالة شيء كنا بليس كيسان أني دالة شيء كني أبصو جوار ما مدينة قال بيجتنا تيجي بيجت تيجي هسي حكومة دو فيك أبصو يوم ميلان سين اللي أبصو جوار ما مدينة شنو قال إسا رتة سنة قال يون إسا جت إيجال مو نمو إسا فالمون تابقون نهي دابي نينو ساتشورا أكاد خادبين يون نهي دابي أستيج شخات قمر ما نسال ربي داباسو وبليس خنيا خان هدو نفون سيما تانو وقبت شيسي ها غلطهم غلطة قدا قبا لكن إسا بكم بوتان أبداً إسا من فالمي تنسن ورقا إسا فالمو متسن أمة أجندا فالمو مليسن نما جوار ما مدي فالمو جي مقايف مقاسي ديمو متعبداً شني جوّي شني جنّي شني جوّي دوغا سنت ات شني جنّي تمالا شني جواري مكانسا جوّي مت جوّي نما تشني تدم جوار مكانسا اسين شني جوّي دوغما شني جوّي تلا فديم تو سني شني جوار محمد اسين تو مت نو اسيني مت خناف نما تنقولنا نما مت جوّي سلسن چالتي بر
bar jawween isin caalti isini cululleen fi jawween isin caalti culullee jawwee eeshaada maali maqaan akkasi mi isin caalti cululleen isin caalti jawween isin caalti amma jawween akkatti isin caaltu jawween qolomata keessa baate qolomata sanin deebitu isin akkasi bar isin bar warra qolomata keessa bee qolomata maddi baawlu guyyaa guutu qolomata keessa baatan ammuma bareedan ammuma qolomata deebitan isin jawwee chuun kan ayilmoo jawwee chuun akka keessaane ay maaltu jawwee isin godhesan ummata qolomata keessa buu keessa deebu jawween qolomata keessa baate deebitu muuxattee toon bareedaa deemti malee aboo deema yaa namnummaan liifii seenee nama tokko qabatee deemu takki nama tokko bakka bu'ee deemu abadan Oromoo bakka buutu si nam falmuu sin dandeessu abadan dhugaa isin himnune namni kuni yoo jawaara mataa isaatiif abiyyiin haboo jee isa gabbaase kaaniif akkan dubbannetti amannamas hin dubbatan kanafeef nuti isiniif himne nuti khagaafa miliiniqii fi as jidduu dhumee fi khagaafa miliiniqii fi as jidduu dhabamee fi khagaafa miliiniqii fi as jidduu du'ee fi hidhamee fi mirga isaa dhabee falmaa jiraa jennee ban nama tokko hidhaa seenee fi iyyaan jiru goone ban nuti kana dubbii adda baa'uu qabnuuni adda baanee bakka taatti adda baanee mala kanaafi dubbii hunda baqilaawaadhaaf hin dhiise dubbii manfaa keessaa ni fixe Minnesota xiqqoo manfaa ni fixe dubbii qaalicha keessa olaansa guyyaa akkasi gaagamanmaan galataa fi jaalalaan hedduu isiniif hawwa immijee deefa galatoomii sani eegaan bahuu deemu dhufteeta akkasi bahuufaan deema wama takka na fidee kanaafuu jaalan gama kaaninis waan iyyitu suni bakka waan kutaa taane bakka buuneef kutaan agarsiisa buuna ummata galata qabu ummata beekamaadha dhugumatti ummanni kun ummata barnootaanis okkute wallaala tokko baadiyyaadha moggaa dhufeetu asitti suuqaa seenee kanatti waan hin taane haasawa malee ummanni agarsiisa ummata sabbuunaa qaba ummata jajjabaa qaba kanaaf ummanni amma nuti isaan jecha liifii seenna kuni akka ummata kutaa arsii bakka buunees beekuu qabdantoo qabdanii an kutaa arsiidhaan hin jaaladha kutaa sana hedduun kabajaasi hedduun jaaladhaasi jaalala guddoon qabaaf ummata kutaa arsiidhaan guutuu isaanii jallaan kunis keenya jalluma kanallee jaalalaan qabaaf jalluma kanaa hin jaaladhan jallaa keenya kaayisi geessina quba tokko kasi ajaaye yoonii murate akka malee keetuma qubni ajaaye kunis keenya obboleeyyan keenya hundi keessa kutaa kudha tokko obboleeyyanii isinin jaaladha galatooma waliin nu haadhiisu waliif nu haadhiisu ija takka nu haa godhu afaan tokko nu haa godhu qalbii takka nu haa godhu wal jala nu yaasu tokko nu haa godhu galatooma injifannoon kan ummata haqa dhabeeti Jawaar Mahammadii fi hayyoota keenya hunda isaanii rabbi nagaan haa baasu akkasii galatooma baay walitti deebina inshallah gaafa takka